Ibsaa. Ati maal nama jala eenyuun jala booyaarta ati kana macuree gabbaamnee irra deemna bar maal taate mana wanna jenna. Ibsaa namicha tokko gurbicha tokko tuyyuu kabalee na bira lufee jette ka akka malee kabalee bar sanuu jechuun fuulli akka malee iita'ee jira bar. Ajaa'iba! Eessa jirtan mee natti himi eessa bakki jirtan dhufe? Yaa Ibsaa an bakkuma jiruyyuu wallaale hurriin natti buute mucattiin na harkan laafte yaa Ibsaa. Rabbi jedhi bakkuma jirtu natti him dhufe eessa jirtan bakkuma jirtan natti hima amma haasaa dhiisa. Karaa arba'iinii jirra karaa arba'iiniidha karaa arba'iinii karaa fakii moolii deemanii jechuudha daddafi jechuun baajaaji illeen eeggatiniifi. Achi jira asire moo namichi achi jira? Namichi kutee bar namichi kutee waan ta'eef isii qabadhee dhaabataa jira bara amma isii gadhiisee fiiguu namichi ambaa faana fiiguu dadhabee Ibsaa. Baatee isiin? Fuulli ita'ee jira siin jedha bar fuulli ita'ee jira bar haga ijaatitti olii ta'ee fuulli. Eshi bakkuma jirtan natti Aboo hin boo'in ati akka wannoo kanatti maaltu si boochisa wanni si Biyya boochisu namaa maal? jiraachuu silaa biyya namaa jiraachuu baanne kun hundinuu hin jiru. Biyya namaa jiraachuu Aboo maaltu si boochisa si? Ecci. Waan ofii Aboo maal dhaabatee waan ofii naan jedha hin dhagaya. Bakka jirtu maa natti hin himnetin. Karaa fakii arabii deemanii siin jedha bara karaa arabii jedha yaa rabbi kiyya natti zoore anallee yaa rabbi. Karaa fakii mahakamaa deemaniin karaa mahakamaa deemaniin ol koottu mana nyaataa jedhu karaa fakii mana nyaataa maccaa jedhi gaafadhu koottu maccaa jedhi. Maccaa kanumaa wara mana gara nyaata maccaa. Rabbal aalamiin. Dhufe ayyee. Maccaan sanii miti bar maccaa karaa wannoo dhayiniin karaa mana asiira juusii asiira bakka falaafiliidha. Juusiin kan mooraa mana nyaata maccaa. Safara kana mana juusiin jira. Ganduma keenya duuba jee manuma keenya duuba jee. Manuma keenya duuba bar manuma keenya duuba karaa fakii arba'in hin beeka itti himi ijoollee kenna natu itti hima ijoollee kenna. Abboo bannaa jettiin hooda bakkeen beeku. Itti kenni yalla. Hello. Mana nyaataa maccaa beektaa? Macca no maccaan sanii miti bar siifan jedha magama wannoon isaa taappellaan isaa siifan jedha. Garami garami karaa mahakamaa garami. Kunoo mana falaafiliidha argitee bakka falaafilii hojjetan. Mana asiiraa sana jira mana asiiraa nu gaggeessan. Eeyyuu mana asiiraa sana argitee likki masaniin gasseenta kunoo bakka hoolonni wayii jirti jechuudha achumaan gasseentan. Hoolota wayiitu jira jechuudha karaa irra karaa gasseenaniin keessa. Mucattiin na harkan laaftee daddafimee na harkan laaftee bilaal. Eessi amma kaameeraa eessa keenya ree? Kaameeraa eessa keenya achi bira keenya? Achi bira kottu kottu. Qoy ka dura hasaa ga'u qoy hasaa ga'u. Dadhabee qoy na aara rabbii jedhi hirrifatee bas. Na aara. Ati gandu manuma keenya duuban jirtu isaan bara achi bira tattaani manuma keenya duuban jirtu. Manni keenya duuba eessa maa manni keenya asii. Gamas gamanaan mana akkana bara gamana manni asiidha isaan achi biraan ta'ani. Gamas Isaan eessa jira sira isaan duuba san jiranii bara. Eega mana kana duuba ta'arree kana duuba. Eega. Eega ma is bikkuma isin. Wayya eessa geettan? Waan ofii Wayya inni nagaa. Geendee bakka hoolaa jettan kana. Ee mee eessa jirtan? Bakka kaameeraa dhoksuu qabna guys. Kanaaf booyi booyi. Eesta? Mucaan kutee bartana kutee mucaan. Ma akkam wal loltaan hoo? Namni tokko itti fuulli ta'e. Dhiisi irraa mulqini irraa mulqini dhiisi irraa mulqini bishaan wayii fidala seenii. Qoymi asin Bishaan wayii fidala seenii. Bishaan wayii fidi bas keessa ola seenii. Ho ho. Mee fuula kees qabne? Magush. Fuulli ni ta'ee jira dhiisati fuulli ni ta'ee jira. Ma inni lallaboo ibannaash. Magush. Fuulli ni ta'ee jira Makida. qoyi. Si. Mucaan asiin bahe qoyi. Maa irra wal gaanoo? Maal irra beekan karama irratti kana kafalu bichaa argee barani. Nama kan mannaa ofaa. Ol jedhi siin jedha bar biyyiti biyya seera qabdu ol jedhi seera wal gaafanna. Hoo bishaan dhugi. Mee tumcaree si qaban. Gattaa mee fuula sila. Maali? Maali jedha? Maali? Piraanki. Koobannaatti jedhe. Kootu kootu koo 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 kootu hin deemin. Amma sawaan ofii tokkoon takkatti. Ati hagamitti baajaajiin nu biraan baate hoo? Maal jechuun nama na ta'ee jira. Nama na ta'ee hin Ati waa faana fiigaa dhufte? Haaya. Maa gaddi taati? Hayi. Akkam bakka haadha sirraa quudhe akkam? Akkana bara. Eebada dhiira arsii, eebada dhiira arsii. Haa. Harkaan lafa qabadhee si ilaalaan sa'aatii kana laal. Ah. Haadha sirraa quudhe akkam? Akka shaarukkaanitti fiigaa dhufee. Haadha sirraa quudhe akkam? Sila eessa jirtan? Sila akkamiin nu biraan baatanii? Akkasi. Bakka inni taa'u irraa Ay rakkoon hin jiru next time. Garan na gubate. Kana caalu. Gadhan na No, gubate. by the way, isin lachuu kana caalu kana booda haadha faaxee. Waan isin hin jedhu faamilii gara lachuu dheengadda isii akka boci saltanii gara lachuu irratti gaafa Ati nama kana hojjetu. booda ofirraa eegi. Yaadii. Ofirraa eegi. Isin.